kolonees guyyaa 20 barri 2022 Oromia Media Network Studio Bafrika Roodu teen taroobii galgalaatii walti dachaane jirra horoomni isaanii keessa godina adda Oromiyaa naannoo Finfinnee aana aqaaxii tawaasi gandoot baaddaa kakkasee jiraate dhamaa jiraachuu godin wallagga lixaa daandii magaal godinicha aanot shanii wal qunnamsiis caccabe addaan citu dhukaas qalees buufata xuyyuur jijjigaa dhalate jedhanii miseensiman marii naannoo Soomalee tokko lubbuu dhabu mariin nageenya ta Finfinneef maqala jidduutti Afrika kibbaa godhamuu jirtu guyyaa lammeessoof itti fufu uummati Oromoo habiyyi Ingiliiz jiraate yakkoottan Oromiyaa keessa dalagamuu jiran jedhan mormuuf Laandanii tiriir mormii qopheessuu Itoophiyaan biyyoottan saara gadi haqaalanis jireenyaatiin akkama jiran jedhan 29 keessa sadaffa ba'uuf naamtichi waggoottan 50 oliif aduqaa miidhiqatin jiraatu humnaan naaf dhiqaniifi jennaan ji tokkoon booda laf dhugaa godaanu fasantiin. Bakkeewwan irraan hordoftan marattuu nageenya keenya isin haa dhaqqabu akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan isaatii kanaa qabannee dhiyaannee jirraan Abiraam Birruutoodhu isinitti hima. Bulchiinsi Abiy Ahmed humna qilleensaa fayyadamuudhaan yakka dugugaa sanyii uummata Oromoo irratti raawwatu itti fufee jira jedhee waraanni bilisummaa Oromoo. Guyyoota muraasa darban qofaa jechaan jumlaa diroonii fi xiyyaarota waraanaa fayyadamuun lixaa fi giddugala Oromiyaatti raawwatamu akkaan hammaatee jiraachuu ka'eeru ibsi waraanicha. Aanaalee akka nunnuqumbaa waamaa galoo meettaa roobii cobii fi naannoo isheetti aleellaan uummata nagaarratti xiyyeeffate raawwatamu ibsee jira. Aleellaawwan raawwataman kunniin manneen barnootaa fi iddoo hawaasitti walitti qabamu irratti kan fuulleffatan ta'uu eeruun sababuma kanaan lubbuun lammiilee nagaa dhibbaan lakkaa'amanii darbee jira jedheen. Bulchiinsa Abiy Ahmed yeroo ammaa humna qabu mara gara Oromiyaatti bobbaasuudhaan jumlaadhaan lammiilee nagaa fixuu irratti fuulleffatee jira. Kunis abjuu uummata Oromoo jilbeenfachiisee bulchuuf qabu irraa kan maddudha. Oromiyaa keessatti ajjechaa lammiilee nagaa saamichaa fi miidhaa hawaasa irratti fuulleffatu akka tooftaa waraanaatti itti dhimma ba'a jiraachuu eere jira waraanni kun. Hawaasi addunyaa lammiilee nagaa tiksuu fi humnoota yakka waraanaa fi namoomaa raawwatan seeratti dhiyeessuuf itti gaafatama itti kenname akka hin daganne dhaammannaa jedha Abaa'oo Waboon ibsaa leellaawwan qilleensaa Oromiyaa keessatti raawwataman ilaalchisuun baaseen. Hawaasi Oromoo biyya UK jiraatan yakkoota Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiran tokkummaan balaaleffachuudhaaf magaalaa Londanitti hiriira qopheessaa jiru. Hiriira guyyaa borii jechuunis onkoolessa 27 bara 2022 London waajjira ministeera muummee Ingilaandi fuulduratti gaggeeffamu kanarratti uummata qe'ee saarratti aleellaa qilleensaa fi waraana lafootiin dhumaa jiruuf sagalee taana kan jedhan qindeessitoota hiriira kana hawaasni Oromoo UK jiraatu bal'inaan ba'ee qooda akka irratti fudhatuuf waamicha dhiyeessanii jiru. Hawaasni Oromoo biyya Ingiliz magaalaa Londonii fi naannoo ishee jiraatan yakkoota bulchiinsi Abiy Ahmed Oromiyaa keessatti raawwataa jiru tokkummaan balaaleffachuu fi Oromoo qe'ee isaarratti bifa garaagaraan dhumaa jiruuf sagalee ta'uuf guyyaa borii jechuunis onkoloolessa 27 bara 2022 tti beellama qabataniiru. Uummanni keenya gam tokkoon haleellaa qilleensaa fi waraana lafootiin jumlaan duguugamaa qe'eensa irratti gubamaa jira. Gama biroon ammoo beela akka meeshaa waraanaatti itti dhimma bahamuun uummata irraa dhalanne harcaasaa jira kan jedhan dhalattoonni Oromoo UK jiraatan waa'ee uummata keenya qe'eessaa irratti duguugamuu caliin jennuu jedhan. Obbo Imuruuttaanaa barreessaa hawaasa Oromoo biyya UK fi miseensa koree qindeessituu hiriira kanaati. Sababaan itti hiriira kana qopheessuu fi kaanee yookiis immoo ba'uuf deemnu mootummaa Itoophiyaatu yeroodhaa gara yerootti uummata Oromoo irraa dararama geessisaa jira. Mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo qe'eessaa irraa buqqisaa jira. Ajjeesaa jira. Mana isaa irratti gubaa jira. Qabeenyi isaa saamamaa jira. Akka waan diinni alarraa dhufee biyya irraa fudhachuuf ka'etti Oromoo akkasitti ilaalaniiti Oromoo kana qe'eessaatti adamsanii ajjeesaa jiru. Kanatti dabalee immoo akkuma waan diina alaa ta'etti dirooniidhaan asii gadi uummata keenya jaarsolii ijoollee kana hundaatu
lubu sani darbajira kanarra kan kayti wan kana kopesu dafi dirqamne ummat horanan qensa unkuramajiru fi bele kutale oromia gara gara timudeten isan harca ajiran ifsegele tahunjinatti ummat barwayane bulchin sabdile qesani rabuqise hangayona tudire rafacani jiran darbes kan haralle bifa gara gara buqqa famajirani hirira kanarratti segele tanajedu hawas nuromo uk jiratan Wine ala totoromo Saudi Arabia fi biyota biro trakole gara gara ke setti denka manijiranis tiye panno hirira kanasa kan bratau ibsani jirum galmi kenya yakota bulchin sabiya imadoromia ke setti rawata jiru satilu fi hawasa kenya mi da gara gara ab satila me fisagale tahun motuman UK ibaga masati akatasisu hawasna dunyas rakko romon ke sejiru tiye panno akake nugochu da jidan hiriri London ke setti ga gefamu fi mukuni wajira micha ministra UK full duratti da teson sammo akuma kana durabe kamu 10 Downing Street jalama ya woro magala rakko umata kenyarra kara daddati faddati ngajiru isakana balale fanne balale facci qoba motum taini motum ma UK timne motum man UK akuma kana durago da ture akanni diiba motum ma sanirattu godu gafachu vjechada kaninu iban hirira koppa irratti dalettoni romo United Kingdom magalo tagaragara ke sajiratan balinan bani akakoda fudatani waamicha kanta sankindeston hirira kana Hayyoonni fi aktivistoonni Oromoo haala uummanni isaanii keessa jiru callisaan ilaaluu osoo hin taane akkuma kanaan dura ba'anii dubbachuu qabu mirga uummata isaaniitiif falmuu qabu jedhan. Hawaasni biyya keessaas ta'e kan alaa darbees hayyoonni sabichichi abdatu yeroo rakkoon akkaan hammaatee jirutti callisa filachuun balaa uummata keenya mudataa jiru kan akkaan hammeessudha. Callisa cabsuun yakka Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru dura tokkummaan dhaabbachuutu barbaachisaa jechuun dhaaman. Guyyaa muraasaan dura Oromoon biyya Kanaadaa magaalaa Toroontoo fi naannoo ishee jiraatu. tan hirira bahun yakabulchin sabiya imadumba toromo ratira wata juru balale fataturu niyada tamam hiriri walfakatu gutu adunya tukopaye hawasni adunya imma oromo fi oromo afti yefanno maloka kenu gochun akabar bachesus kamule ingara gara amu ratira gamu godina da oromea na nafimfine ana akakiti hawasi gendo sabadi ya gara gara ke sajiratu hida tota motumatin sawbato kumale hida mafi samama jirajadam Warana bilisumma oromo waamtani sortu jechuudhaan ijoollee fi maanguddoota reebaa hidhaatti guuraa jira humni kun jedhan mana manarra deemuunis qabeenya qonnaan bultootaa gubaa saamicha raawwachaa akka jiru dhageenya jirra poolisii milishaa fi waraanni mootummaa gara gandoota aanaa kanaatti bubbaafame gabaas dabarataa ittaane dhiyaata Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa Aqaaqiitti hawaasi gandoota baadiyyaa garaa garaa keessa jiraatu hidhattoota mootummaatiin sababa tokko malee hidhamaa fi saamamaa jirraa jedhan. Magaalaa Abbuu Seeraa dabalatee gandoota dheeraa fi hidooroo, odaa fi kattich akkasumas doddotaa fi cirrii keessatti poolisoonni humna addaa Oromiyaa, milishoonnii fi waraanni mootummaa bubbaafaman uummata nagaa dararaa jiru akka jiraatan aanaa Aqaaqii OMN dubbise tokko himetti. Waraana bilisummaa Oromoo waamtanii qallabdu jedhamuudhaan humni kun ijoollee fi maanguddoota reebaa hidhaatti guuraa akka jiru himee jira. Gandoota maqaan isaanii eerame qofarraa yoo xinnaate namoonni 40-50 hidhamanii jiru akka maddi keenya kun himetti. Mana manarra deemuunis qabeenya qonnaan bulaa gubaa saamicha raawwachaa akka jiru dhageenya jirra. Humni poolisii, milishaa fi waraanni gara gandoota aanaa kanaatti bobbaafame. Maallaqa qonnaan bulaa, qabeenya afooshaa saamuu, horata qonnaan bulaa gubbuu fi meeshaa waraanaa qonnaan bulaan qabeenya ofiitiin bitate heeyyama seeraa tokko malee saamanii fudhachuun waan hidhattoonni mootummaa naannichatti raawwachaa jiran keessaayi. Jiraataa naannichaa obbo Dirajjee Asfaaw jedhamu dhiyoo soolaarii fi televizyiinii jalaa caccabsanii isa siduu kan yaadachiise namni yaadanuu kenne kun nama biraa illikuu jedhamu immoo uffataa fi qabeenya mana keessaa walitti qabanii jalaa gubuu dubbata. Fakkeenya ammaa kan ta'uu dhaabbatichaarraa Dirajjee Asfaaw namni jedhamu. Qabeenyi meeshaa dhuunfaa isaa kan akka shubbutii, akka filaashii irraa hojjetanii waan akka televizyiinii, soolaarii kan jala hojjetanii sirrii mana isaa buusanii ammarree kun jedhee dhabee. Qabeenya afooshaa fakkeenya fi ambulaa nama illikuu jedhamu jira. Isas akkasuma qabeenya uffata waan akka uffataa qabeenyota mana keessaa wajjin qabanii jalaa gubanii. Inni akkuma baqatee jira. Inni isaanii qabnerree baqatee jira. Malkaan nama jiran immoo maallaqa bishaan isa gataa jalaa fudhatani. Jiru kan biraas naannoo immoo gandaa naannoo Abbuu Seeraa irraa gandaa Abbuu Seeraa jedhamu magaalaa Abbuu Seeraa kan jedhan irraa biiraa bakka laafee jedhamu ammas gandoota maamilii jedhamu
Uummanni sababa hidhattoota mootummaa bahee galuu dadhabee jira. Ijoollee jaarsaa fi jaartii osoo hin jenne waraana bilisummaa Oromoo faan hariiroo qabdu jedhamuudhaan hidhattoota mootummaatiin hiraarfamaa jiru jedhu maddeen. Hawaasi gandoota kanaa erga humnoota mootummaa kanneeniin goolamuu eegallee waggaa guunnee jirraa jedhu. Godina Wallagga lixaatti daandiin magaalaa godina aanota shanii wal quunnamsiisuu caccabee imaltooti rakkoof saaxilamanii jiru. Daandiin magaalaa godinaarraa gara aanaalee akka Sayyoo, Noolee, Haaruu, Hooma, Ganjii fi Noolee kaabbaa geessu cituudhaan bonaa fi ganna sochiin hawaasa dinagdee uummataa danqamee akka jiru jiraattonni OMN dubbisee himanii jiru. Daandiin citee tajaajilaaf rakkisuu isaatiin imaltooti karaa kiiloomeetira 68 qofatti yoo xinnaate baasii birrii 450 gaafatamaa jiru jedha jiraataan OMN dubbise. Daandiin cirrachaa faayidaan ala ta'aa jiru kanarratti konkolaattotii dhoqqeedhaan liqinfamanii yoo imaltoonni irraa bu'uudhaan harkisan mul'ataa jira. Konkolaattonni suphee keessatti dhidhimanii yeroo dheeraaf karaarra iyyoo turaniis mul'ateetu jira. Haalli kun qisaasama yeroo fi qabeenya uummataa hordofsiisaa jira. Darbees lubbuu namaafillee sodaachisaa ta'aa dhufuu himu jiraattoti. Uummanni karaa kana malee filannoo biraa akka hin qabnes himanii jiru. Aanaaleen kunneen oomisha bunaa fi boqqoollootiin beekamoodha. Rakkoo daandii kanaa ilaalchisee uummanni irra deddeebiin iyyatullee furmaata argachuu akka hin dandeenye himata. Kibxataa kaleessaa waaree booda naannoo sa'a 9 dhukaasa buufata xiyyaaraa magaalaa Jigjigaatti argamutti raawwatameen miseensi mana maree naannoo Sumaalee tokko lubbuun isaanii darbee jira. Dhukaasi kun miseensa poolisii federaalaan dhukaafamee jedhamee jira. Miseensa mana maree naannoon ala namoonni 5 madaanii yeroo ammaa wal'aansarra jiru. Namni dhukaasa kanaan lubbuu dhaban aaddee Juweeriyaa Mohaammed miseensa koree hojii raawwachiiftuu bilchiginaa turan. Dhaabichi aaddee Juweeriyaan dhukaasa humna nageenyaa tokkoon dhukaafameen ajjeefamuu fi dhimmicha seerri hordofaa akka jiru ibsee jira. Namoonni miidhamanis imaltoota buufata xiyyaarichaa turaniidha. Sababi miseensi poolisii badii kana raawwate hin ibsamne. Akka gabaasa BBC'tti ammoo miseensi poolisii aleellaa kana raawwate eegdota buufata xiyyaarichaa jiran kaan waliin falmii keessa seenee ture. Poolisiin badii kanaan shakkame aleellaa erga raawwatee booda to'annoo jala oolee jira. Miseensi mana maree aaddee Juweeriyaan naannoo Sumaalee godina Dooloodhaa kan filataman ta'uu ibsamee jira. Yeroo aleellaan raawwatee muddamni dhalatee buufatii xiyyaaraa Garaad Wiilwal jedhamuu fi Jigjigaatti argamu tajaajila kennuu dhaabee ture. Itoophiyaan gama olaantummaa seeraa kabajuutiin of duuba mucucaachaa jiraachuu World Peace Project WJP'n ibsee jira. Gabaasii dhaabbatichaa Itoophiyaan biyyoota addunyaa gama olaantummaa seeraatiin madaalaman 140 keessaa 123 irratti kan argamtu ta'uu mul'isaa Yihuun Ingidaatu isinitti. Itoophiyaa keessatti olaantummaan seeraa dadhabaa dhufu gabaasni waggaa World Justice Project mul'ise. Bu'uura gabaasa dhaabbatichaatiin biyyattiin toora biyyoota olaantummaan seeraa keessatti dadhabaa tahee hiriirtee jirti. Biyyoota addunyaa gama olaantummaan seeraa keessatti kabajamuutiin madaalaman 140 keessaa sadarkaa 123 irratti kan argamtu Itoophiyaan biyyoota Afrikaa Saharaa gadii 34 keessaa sadarkaa 27 qabachuu ishee mul'isa. Ragaan kun sadarkaan Itoophiyaan baranaa argatte kun kan bara darbe irraa gadi tahuu fi biyyattiin gama olaantummaan seeraa keessatti kabajamuutiin of duuba deebi'aa jiraachuu kan agarsiisudha. Biyyoonni Awurooppaa gama olaantummaa seeraa kabajuutiin addunyaa dursaa jiru jedha gabaasni World Justice Project kun. Deenmaark, Norway, Finland, Sweden, Netherlands fi Jarman sadarkaa 1ffaa hanga 6ffaa qabachuun isaan olaantummaa seeraaf bakka olaanaa qaban tahuu mirkaneessanii jiru. Venezuelaan gama isheetiin sadarkaa 7ffaa irratti argamti. Olaantummaan seeraa malaammaltummaa to'achuu, duula hiyyummaa fi dhibee irratti taasifamu finiinsuu, daba yaraas ta'e olaanaa jala lammiilee baraaruuf dhimma murteessaadha kan jedhu dhaabbatichi. Haa ta'u malee yeroodhaa gara yerootti xiyyeeffannoon olaantummaa seeraaf kennamu laaffataa dhufuun dhimma yaaddeessaadha jedhee jira.
biyyoota hedduu keessatti olaantummaan seeraa dadhabaa dhufeera. Kanaaf ammoo bulchiinsi abbaa irrummaa dagaagaa dhufuun kabajamuu mirgoota bu'uuraaf xiyyeeffannoon kennamu laaffachaa dhufuu fi hordoffiin qaamolee mootummaa irratti taasifamu laafaa dhufuun akkasumas dhiibbaan miidiyaalee fi qaamolee haqa teeksisan irratti raawwatamu hammaachaa dhufuun olaantummaa seeraa dadhabsaa jira jedhe. Daayireektarri olaantuu World Justice Project Elizabeth Anderson kabaja olaantummaa seeraa laaffataa dhufuun yaaddeessaadha jedhu. Olaantummaan seeraa waa'ee haqa mirkaneessuuti, waa'ee gaafatamni akka jiraatu gochuuti, waa'ee mirgoonni akka kabajaman haqni akka mirkanaa'u gochuuti jechuun xiyyeeffannoon kabajamuu olaantummaa seeraaf kennamu akka jabaatuuf hubachiisanii jiru. Itoophiyaa keessatti keessumaa waggoota lamaan darban dhaabbileen haqaa dadhabsiifamanii aangoon qaama seera raawwachiiftuu, aangoo seera biyyattii fi aangoo qaama seera hiiktuun ol ta'ee mul'atee jira. Isaan manni murtii bilisaan gadi lakkise poolisiin seeraan ala yeroo hidhaa tursiisu irra deddeebiin mul'ateera. Ajaja mana murtiin ala akka fedhan qabanii nama hidhuu fi dararuun adeemsa lammiileen haqa isaanii ittiin falmatan cufuun hidhaatti ogguranii tursuun biyyattii keessatti dhimma dagaage ta'ee jira. Itoophiyaa keessatti aangoon poolisii fi waraanaa aangoo seeraan ol ta'ee mul'ateera. Ajjeechaan seeraan alaa hanga hidhaatii baasanii ajjeessuu fi addabaabayitti baasanii nama rashanuutti gahees irra deddeebiin raawwatamee jira. Aangoon qaama seera raawwachiiftuu aangoo seeraan ol ta'ee mul'achuun biyyattii keessatti olaantummaa seeraa dadhabsuu irra darbee lammiilee hanga dhaabbilee haqaa biyyattii irratti abdii kutachuun qaama itti iyyatan dhabsiisuu irraanis gahee jira. Biyyoota saaraa gadi 29tti dabaliin gatii dhibbeentaa 17 galmaa'u baankiin addunyaa beeksisee jira. Dabalii gatii olaanaa galmeessuun Itoophiyaan sadarkaa sadaffaarra jiraachuutu ifoome. Biyyoota saaraa gadiitti guddinni dinagdee bara 2021tti dhibbeentaa 4.1 tures bara 2022 akka faranjootaatti gara dhibbeentaa 3.3 gadi bu'u baankiin addunyaa beeksisee jira. Guyyoo Waariyoo irraa dhageessu. World Bank is now warning that that could trigger a lot more widespread social strife. Qaala'insi jireenyaatiin Itoophiyaan biyyoottan saara gadi keessa sadee sodaate. Gabaas waggaa habaankiin addunyaa baaseen biyyoottan saara gadi 39 qaala'insi jireenyaatiin akka jajjaba jiru. Itoophiyaan sadee sorratti argam. Gaagami diinagdee addunyaa jidduu tawwaammata jabaat fakkaata. Qaala'insi jireenya fiixee hooba dhaabbata. Carraan hojii argachuu lammiilee humni bittaa laqaatiif bu'aan guddin ilmaan nama rakkoseen ta'e jedhu. Biyyoota saara gadi kan keessatti haalli jirtu fayyuu caalammaata. Itoophiyaa keessatti hanqinni maallaqa biyyoota alaa garaagarummaan birriin beesse Ameerikaa fa'aa waliin qabdu bal'achuu cinaa sababa beelaatiin namoota shan keessa tokko garaatti akka hin bulleef namni walakka miiliyoonaa dhiyaata akka jaba huqqachuu isaa dubbata. Biyyoota saaraa kun qarayyuu beelaan ilkaaniif arraaba. Akkenni nama dii bara 2021 tokko qof kennamoota miiliyoon 121 bara kan immoo bara 2022 namni miiliyoon 140 hanqina midhaan nyaataatiif saaxilamu saragaan baankii addunyaa kun ifoome. With many countries prices remaining in single digits and even in negative territory. Akka waliigalaa guddinni biyyoota of saara gadiitu bara 2021 keessa 4.1 herreegamama gad mucucaachuun 3.3 dhaabbataa jedha. Kanaaf sababi guddayyaan tokkoon gahe haan beela haa waraan. Amma immoo biyyoota dheedhii kan kee jiran 33-39 qaala'insi jireenya parsantaa 17 keessummeessuusaa dubbatama. Akkuma dursa jedhu Itoophiyaan qaala'insi jireenya kanaan sadaffaa irratti argamte bara kan qof parsantaa 30 ol huubbatu jedhu. Baankii addunyaa dure ayyuu diinagdee haa ta'e abbaan dura dabaleen akka jedhu namooti sababa qaala'insi jireenyaatiin maatii isaanii sooruu waqtii of jibbaatanii biyyoottan Afrikaa kunneen waan tokkollee godhu dadhabuun isaanii addunyaaf yaaddoo jabduu jedhu. Mariin nageenyaa Itoophiyaa kan Afrikaa kibbaatti kibxata kaleessaarraa eegalee gaggeeffamaa jiruun Ameerikaa dhaabbatii biyyoota gamtoomanii fi igaatti jabdoota isaanii akka hirmaatan gamtaan Afrikaa beeksisetti jira. Mootummaan Itoophiyaa fi TPLF erga waraanni waggaa 2 dura jalqabee yeroo jalqabaatiif ifatti mariif gatta'uu isaaniiti. Marii nagaa kan dura deemummaa gamtaa Afrikaatti gaggeeffamaa jiru kanaan gamtaan Awurooppaa hin eeramne. Mootummaan Itoophiyaa kana dura taajjabdoota akka hin simanne ibsee ture.
Mari Afrika kibat egale kana presidentin Durani Nigeria Olusegun Obasanjo, presidentin Durani Kenya Uhuru Kenyatta fi presidenti Tantun Durani Afrika kibba Pumzil Malambo Nakuk Fatu Kendes jedhame jira. Duratan komishini gamta Afrika Musa Faki Mahamat qaamoleen waraana keessa jiran maritti deebi'uuf kaka'umsa agarsiisan haala gaariin akka simatan ibsan. Marichi aga dilbata dhufuutti itti ufaa jedhame eegama. Oduuduma marii nageenyaatiin wal qabatuun marii nageenyaa Itoophiyaa akka gamtaa Afrikaatiin durfamu akka milkaa'u nan tumsaa jette Ameerikaan. Waraana waggaa lama booddee gartuuleen wal waraanan lameen Afrikaa kibbaatti marii jalqabanii jiru. Maricha itti ufuu faalduraawwan kaa'amanis jiraachuu dhagahamee jira. Guyyoo Waarii irraa dhageessu. EU led peace process for Ethiopia. This comes after the African Union. Waraanni kanurra dhaabbatuuti. Qarqaarsi namooma bana godhamuun shaabiyaa laftiin ka gadilakkiftuuti. Miidiyaalee walabaallee akka Tigraay seenanii yakkooti dalagamuu jiran gabaasan barbaannaan gaafii finciltoota maqalee. Waraan Itoophiyaa waggoottan lamaaf namsigisuu jiru warri walaadha lamaan mariif Afrika kibba Pretoriyaatti argamu. Jaarroleen araara fiixeen chief Olusegun Matiyoo Obasanjoo Uhuru Kenyaa taam Pumzil Malambo taatullu Ameerikaaf gamtaa Awurooppaa dabalate qaama hedduun harkiseessa qabaachuun mirkaana. Yuunaayitid Isteet of Ameerikaan ibsir deddeebiin karaa minister Ajaala Gulaan qoruu jirtuun nagaan bu'uun dirqama waan murteeffatu fakkaata. Over 2 years of conflict, as many as 500,000. Mootummaan jiddugaleessa ka Finfinnee maritan baay'ee ogusuutti hin jiru. Gaaree waloota shaabiyaaf Itoophiyaa imala isaanii kanaannoo Tigraay kan guutuma guutuu dhuunfa. Chuuf godhaniin jabeessanii jilaan deemuu jiru. Sarbamiinsi mirgi namooma akka yakka waraanaatti ilaalamu loltoota shaabiyaatiin adawa keessan raawwatameen gabaas jaarmiya mirgi namooma Amnesty International addunyaan naga barbaade. Uummati biyyattii akkas warri wal loluu jirimmoo naga buusuu hin dandeenye. Waggaa lama oliif ibiddi walitti darbachuu jiru. Yeroo jalqabaatiif kalees qaamaan walitti dhufan bakki buutoota Tigraay waan barbaaddiif tolchite jirti. Itoophiyaa waan isiin jetti hin dhageenye. Mariin ag dilbataatti tufuufte xumuru sii walumaan ilaalla. Mootummaan maqale qabate jennaan barbaachisummaan marii gamta Afrikaatun bishaan dhuddii jedha. Peace deal struck with neighbours Eritrea over disputed territory. Dhumarratti oduu dinqisoo osoo arganneen xumurra. Namichi waggoota 50 oliif qamaacaa qaama isaa osoo hin dhiqatiin jiraate waggaa 94tti du'uun dhagaame. Dhalataan lammii Iraan sababoota akka qaama hin dhiqanne isa dhorke keessaa tokko du'a sodaachuu ta'uu himee ture. Namoonni naannoo humnaan erga qaama isaa dhiqanii booda garuu ji'a tokko caalaa lubbuun turuu akka hin dandeenyetu dhagaame. Guyyoo Waariyoo waan nama kanaa gabaasa bal'aa qindeessee jira. World's dirtiest man. Namtichi xuricha addunyaa tana lubbuudhaaf jedhu Amoo Ajii jedhama. Umri waggaa 94 ta lubbuun laftan gubba jiraatu keessa gan 50 oliif takka qaam dhiqateen beeku. Haanirraa kakaa'e harki karaan cabaase dabbasa oliyyee waan uffatu fakkaata. Tamboollee baay'ee xuuxa. Gaafa aarsuuf ka'utti akka namaa sijaara yookaan gaayya tokkotti qofa osoo hin taane 5 jawaltammaari bakkeessa. Firaa fiixa yookaan maatii dhaloota waan hin qabneef god gaara kee jiraata. Kibbiraan kuta bulchiisaa. Aarsii Olloot Deejiyaan jedhamu keessa dhalachuun isa ka dubbatam. Namtichi lamiraan kun sababnaaf dhiqachuu lagateef yoo gaafatama akka fayyan dhabneef jechuun deebis. Gaafiif deebii bara 2014 kee gaazexeessitoota waliin tolchee nyaatisa filatamaan dhadhe dheedhii ta'uuf godoon jireenna kanni naannoo wagga 100 dhiyaataniif kee jiraatu kun uummata naannootiin ijaaramuuf mirkaneesse. Gaamees ganna 44 ta'e dhukkubsammuu dhukkubsaadhe. Achiin duubnaaf dhiqachuun na jibbisiifte. Naaf gaaf dhiqadhe lubbuun hin turu waan taateef hin barbaadu jechuun dubbaati. Yaaliin namoota armaan dur humnaan naaf dhiquufiif tolchanilleen akka milkaa'e miidiyaa teeraa waabeeffachuun BBC'n gabaase. Adoo lubbuun kee jirtu ji tokkoon dur uummatitti baafate humnaan naaf dhiqeef akkum jedhu lubbuun turuu hin dandeenye. Naafni isa xurii, nyaati isa xurii, warri itti dhiyeennaan fuul beeku. Waan hundi caala maaf naaf hin dhiqanne gaafii jette gaafannaan akka gadi gaazexa gaardiyaan jedhanitti maane. Dhoqqee horii bineensota du'aa waan qulqullu.
kullin nin kan sora chari kordi jiren na egyo basien bod guyotan sadin dur dilbat da bakhalaf luga gudani ala tam bi hindi kailash kalaw jadam waggotan so domo lif naf dik achu abu saatin turich gudaya bi lafa jadam on be kamatur am rekordi nisasun the world dirtest man yohan ab amoy haji tin chabu sa the BBC of Guardia wadifan shabu zambikaj begum chitar kuni jiron biyaj dawa tota duwan o men ka saati kana kan nen turani ko pilen kenya itufu dawa da odefano waitawa o men youtube rat hordofu subscribe goda akasumas fula facebooki oromia media network kan verified te like fi follow gotun o men hordofu dandesu twitter ratis @oromiamedia dan o men argatu de fanno way tafi qulqulu o men ret hordofa o men ijafi gurr ummata